Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee. Aappii kana har'a akkuma namoonni hedduun kameeraa dhoksanii isin waraabanu, kameeraa madaamiis haa ta'u kameeraa dhoksaadhaan yeroo baay'ee nama saaxilu, garuu isinis waraabuu ni dandeessani. Garuu bilbila keessaniin jechuudha, otoo kameeraa mana keessa hin dhoskiniin waraabuu ni dandeessani. Bilbila fakkeenyaaf kameeraan gizee waraabamu, bilbilli kameeraan ID'n kun, fakkeenyaaf kameeraan inni kun jechuudha, kan bilbila irra jiru yeroo cufaayyuu yeroo waraabamu ni mul'isa jechuudha. Garuu kun bilbila qolloftaniiti bakka feetan keessanii waraabuu dandeessani. Namni beeku hin jiru. Ragaadhaaf gaariidha. Wanna hundaaf gaariidha. Namni sirratti hin naqqa'u. Kanaafuu namni kameeraan kun baay'ee barbaachisaadha akka kiyyatti. Mee keessaniin isin agarsiisame walumaan laallaa. Kameeraan isa kana kun akkuma argaa jirtanu isa kana kana keessa seentanii aappii kana keessa. Sana booda gama jalaa akkas rukuttanii, kana booda diimaa dhiiftanii accept seettu gama mirgaa kana akkas rukuttanii. Isiniif walii galla miti? Kana booda ayyama kennitaniif olii kana kunoo ittuma kennitaniif sadaffaa irratti akkanatti fida. Start isheettu kana si walakkaa kana rukuttanii. Gizee start gootanii walakkaa rukuttanii eddeen isin geessu ilaala. Asitti rakkattanii yeroo hundumaa aslan appilikeeshinii waggaa buufattan isin yeroo kamiyyuu ayyama isin gaafata. Nu dalaguu idoonni jettanuuf kana as isin fida. As keessaa maal gootanii akkas barbaadaniitiyya aappicha barbaaddu amma. Kun aappicha arge miti, ooniin godha. Maaliif gaara gubbaatti naa ba'a jechuudha. Amma of duuban deebi'a gaa. Amma viidiyoo waraabuu eegalee jira jechuudha. Obboleewwan kiyya, tu yeroo banattan isin start isheettu kana xuxxani. Start kana yoo xunne, amma fakkeenyaaf start gizeewni waraabu sagaleen kiyya nagaamu start xuxxanii kaatanii san booda waraabeera. Amma viidiyoo kana waraabee jira. Garuu isin bakka inni itti waraabeen hin beektanu. Kunoo mallattoo gallery gama cinaa kana qabdu, bakka viidiyoo sana ilaaluudhaaf immoo mallattoo gallery kana xuxxani. Gizee isin akkasii xuxxanii, obboleewwan kiyyaa, beeksisa kana immoo close gootaneerra. Yookiin immoo obsaan eeggattan. Kunoo viidiyoo 3 waraabeen jira. Amma tuu keessa gad tuqee viidiyoo sana. Eeyoo. Akkuma argaa jirtan viidiyoo waraabeen jira jechuudha. Anatu dhoksite malee. Viidiyoo bilbila dalga deebisee waraabaa. Yoo delete gochuu feetan kunoo viidiyoo isa waraabdan. Eeyoo. Akkaan delete gootan jechuudha. Akkasitti aappiin kun baay'ee baay'ee natti tole. Yaani namni tokko tokko buufachuu, namni waan akkasii fayyadamuu feetan buufachuu dandeessanii. Aappii Play Store jalaa illee argattanii, Play Store jalaan isin agarsiisame. Play Store jalaa hin argattanii kunoo aappii. Yoo Play Store jalaa buusuun isinitti jabaate, fakkeenyaaf Play Store jalaa yoo buusuu dhiiftanii, iddoo isinitti argattanu description jalaa kunoo asirra waggaa dhuftan kunoo mallattoon liinkii telegiraama kiyya kunoo xiyya itti qabe gara gadii kana jira. Xiyya kana xuxxaniiti telegiraama keessa seentanii achi buufattanii qaxxataa isin geessa. Aappii kana achi telegiraama jala inni isiniif kaa'a. Warri yuutuubii descriptioniidhaan buufattanii, warri tiktookii immoo kunoo as xuxxanii buufachuu ni dandeessani. Kameeraan dhoksaan kana fakkaata, itti fayyadama, galatooma.